Qamalee dogoggoruun mala ayyaanni Waaqayyoo anaaf haa baay'atu. Seenaa durii fidaa bukoo amma jirus yemmuun gaffaffatu. Gurri guureen guunne addunyaa galmeessa. Iji ilaaleen quufnes waan meeqa geggeessa. Macheessituu quufeessa biyyisa eeggalu. Galagala baraa kan barri geeddaru. Dhugaaf soba jiru qubi galmeeffatu. Hin balfamoon jaja gurri dhaggeeffatu. Korma gaanaaf yaabee bowwaatti caccabu. Hin balfamoon gaddaa jaarsi taa'ee ilaalee qe'eesaa taajjabu. Taajjabbii dubbachuuf carraan naa kenname karaa qooda kiyyaa. Uummanni hundumtuus gurra naa ergiftuu maanguddoonni biyyaa. Bara korommiinii anatu caalaatiif utaalee maraatu. Yemmuttii qancarri wallaalaa jifachuuf cufatee wal nyaatu. Barruma yeeyyiin maree mari'attee gurmuun wal ijaartu. Bara qamaleen weennii walii galtee mukarra jiraattu. Golfaan 12 qe'ee keenya lixxee wallaalaa fi beekaa mushuggootee fitte. Bara beekaan cabsee kaasee wal ollaane wallaalaan xiriiree diidatti godaane. Bara mirgi jallatee dhugaan ciisee gadoodu. Biqilaan mutee marge achitti kan adoodu. Yemmuu haxxee faxaariin isa wallaalaan oodee mataa dhugaatti ba'ee yemmuu sobi baroode. Yemmuu xuufoon ol ka'ee midhaan gubbaatti marge. Yemmuu leenci rafee amaaketii harke. Bara ba'uuf galuun gaaffii lubbuu ta'e obbo Hiikaa waajii biyya keenya ga'e. Oliif gadii jinniin addunyaan bukatee dhugaan nama keenyaa ammeenyaan burrate. Bara sabni bal'aan seexanaan gubate obbo Hiikaan immoo hiikama dubbate. Ibiddi wangeelaa arfii du'aa cabsee inni du'ee rafus raasee wal dammasee erga waanjoon sobaa wangeelaan gubatee bara sana booda hundumtuu qixxasaa kan inni hubate. Lagaaf laagaa keenyaan inni nun tuffanne balbala eebba isaa nurratti hin cufanne. Cabaaf madaa keenya funaanee nu oodhee gammoojjii fi baddaa fuudhee tokko godhe. Maarree sana booddee namni wal jaallate akka durii miti ammeenyis yarate. Dadhabaa fi hiyyeessi harka wal qabatee hundumtuu ergasii ka'ee bayyaannate. Barumsis achumaan jalqabamee misoomis ergasii lallabame. Bara sana booda dhugaan du'e ka'ee kan mul'ate namuu eenyummaa isaa kan dubbate. Boquu gadi cabseessa durba dadame afaan waaqi kenneef itti fayyadame. Biyyi kumaatamaan horee walanqaaqee bineensi lagaallee namatti madaqe. Yemmuu dhugaan boollaa ba'ee mirga mul'ifate bara sana abbaan koo intala qamalee waamee guddifate. Bineensummaan hafee hunduma jaallate akka dhala isaattis ishee mararfate. Ati mana kootti qabeenya koo dhaaltee nama guddaa taata. Ijoollee koo fuutee akka argiten fiigin bineensatu nyaata. Kana fakkaatteetu abbaa koof ergamti akkamiin dandeesse? Isa abbaan koo itti meesheen maa dhageesse. Kophee fi huccuu ishee hundatti jijjiiree xoroosoof cinii ishee harka isaan hin jire dhala koo ittiin jedhee utuu mararfatu nama hin gaddisiisu waan isheen hojjettu. Maarree guyyaa tokko filattee dibattee qamuun manaa baate baay'ee isaanii guurtee bashannana kaate. Suutumeen Daawitiin fuula ishee ilaalti dagataan hin rafe. Warri haasaan qamuu bitaa itti gale qe'ee keessatti hafe. Qamuun arrabshaala galgala isheef gowwaa ofii muka yaabdee ijoollotaaf bowwaa. Lafa dhaqaa jiran ishee beeka malee isaan yoo margani utuuma deemanii uruffoo rakkinaa tokkotti galani. Akkamiin ol ba'aa bowwaa sana keessaa wallaalaan danda'ee booyyeef amaaketii hoomaa waraabessaa irratti wal ga'e. Akkasitti binuun ijoollota nyaatee boollatti deebi'e. Ijoollee isaa keessaa kunoo ishee qofa manatti deebi'e. Gamoo babbareedaa maqaa isheen ijaaree erga kana arge abbaan koo sinaare. Ofitti ishee waamee waan tokko gaafatee murtoo isaa dhumaa abbaan koo raawwate. Abboommiif dubbii koo maaliif hin nageessu? Dhaala koo hirmaachuus tasumaan dandeessu. Innati ijoollee koo bineensaatiif laatte fuuldura koo jira. Si arguun barbaadu badija koo dura. Abbaan koo kunuunsee hunda keenyaan qixxee dubbii isaa jallistee abboommii isaa didde. Akka mana hin dhufneef ijoollee isaa fitte akkasitti qamuun hundumarraa citte. Utuun bukoo qamuu isinitti odeessu
Gungummii kanarraa isin maal dhageessu? Daawitii fudhattee utuu of ilaalte amantoonni amma amaaketa bakkee waraabessa gugguu bineensa moo nama? Anoo kanan beeku kan kooyyuu wallaale. Raacitii koo ammaaf bukoo koo galgalaa yemmuun taa'ee ilaale. Walgayii keenyattoo dhugaan keessummaadha. Kana qaaffalminu warra eenyufaadha? Iddoo aarsaa teessi eenyu ishee gaafate akkam oolteef bultee? Maaluun kuraa ooltee eessaas akka dhufte? Kan garaanii ta'ee gurri isaa guddate qalamaan of kuulee raajiis yoo dubbate. Tokko adii diimaa kaan immoo gurraacha, kaan lafarra lo'aa kaan immoo billaacha. Furguggee lafarraa abbaa furguggisa, hundumtuu gama isaa goree murxuxxisa. Burqumsitee nyaattee abbuuqqadhuus dhugi, diriirfattee raftee kottoonfadhuus mugi. Dukkanni galgalaa ganama bari'a, kan caalutu dhufee gabbaasee ari'a. Lubaa, lallabaa, daaqunii faarfataa maqaan keenya guddaa. Maqaaf hojii wal dhabe gooftaan nutti gadda. Namnoo fayyidaa maaf ari'ee wal fixe, ulfinni Waaqayyoo biyya maalii lixe? Humnaan faffatuun miti kan nyaatanii coomanii. Qixxanni namaaf qabe callisuuf hin oolanii. Yoo fooyyee hin qabaanne maal godhu nyaatanii? Maaddii quubsaa tureemsa gooftaan kenne fuutuu jiraatanii. Amma mee dhuguma inni gooftaan kenne dogoggora ta'e? Moo sammuutu si bakka duwwaa mataan siraa ta'e? Laga ce'uu diddee akka reeka beelaa maalumaaf okkolta? Qoonqoo makeetii fi adii booressitee maaliif wal qoccolta? Inni kun na caalaa anatu si dursa, taayitaatti hirkateessa tokko gaggussa. Dubbiif hojiin keenya duddaaf garaa ta'e, daandii dhugaa shakkee meeqa turaa ta'e? Anumtuu dhaabadhee walii ishee wallaalee jedheen of gaafadhe kamtu kamiin caale? Safuu kee yaa Rabbi yaa humna qabdu, dhugaa keen ibsitu ati waan nadhabdu. Dalga wal ilaalaa akka lagaa formaa, dhugaa jallisanii qajeelinaan mormaa, yaada garaa isaatii guuree kan dubbatu, fardaaf lafa ta'e inni keessaa gubuuf kan alaa mul'atu. Qormaata baranaa utaaltee darbita, tokkoon duuta jedha tokkommoon fayyita. Maaltu qoosaa godhe hafuura qulqulluu? Haasaa gaalamootaaf xeferfera qaalluu. Bara abboota keenyaa Waaqayyoon dubbate, kan inni dubbate sinuma mul'ate. Ishee ammaa kana walii ishee wallaallee madaa qulqulfachaa teenyee wal ilaalle. Akka wanta sobni dhugaa dhiqee haquu xurii fi qulqulluu maaliif waliin maku? Isa diidde dafii deebisii ijaari, bukoo kee wallaaltu watumtuuf ilaali. Gooftaan akkas jedhe jetteetu dubbatti, xinnoo sooltee bultu dhugaan hin mul'atti. Yaada garaa isaatii yemmuun olitti dhee uummata macheessu, yookaan na'ee cabsee bakakkaatti buusee Waaqayyoon ajjeesu. Lallabaaf faarfataa warri waldaa keessaa, galmi keessan borii manni keessan eessaa? Lafa namaa teessee saraara kan diiddu, sakamiif lallabda sakamiif kan fiiddu? Oliif gad hin fiigin qixa kee hiriiri, isuma faarfattuuf isuma lallabdu hojiitti jijjiiri. Harki kee guutuudha hiyyeessan gargaartu, asiisitti toleef mana Waaqaan naaltu. Yoo waliin fakkaanne hojii fi arrabi, isa kam faarfannaan isa kami lallabi? Gooftaaf jiraachuun hoo ragaadhaanii, maaliin wal caallaree warra kaanii? Maasii keerra oollee buddeenallee dhabaa, ammatti dhuguma qamalee moo nama? Utuma gurgurtee dhattee geeddaratte amala kee kana, maqaan kee pheenxeedha hojii keen seexana. Waan meeqa ijaartee fuutee kan gurgurtu, maan ijaaruu dhabeef teessee kan guungubtu, eebbisuuf olkaanee meeqan isaa abaarreem, keessa garaa keeyyuu waliisaa wallaalle. Dubbii dhugaa kana maaliif booressina? Beellama qabannee kottaa wal gorsina. Soorettii badhaatu gaaddisee fi koortu ijoollee baakume, kullisoo fi waaqu abdataaf kamise na dhaggeeffattume. Maaltu nu rakkisa utuu wal gorsine? Sobaaf shukulkula madda ishee gossine. Eebba keenya maarree hin quufnu dandeenye, wal jalaa waannee utuu wal dhageenye. Har'a kana kennee kan Waaqayyoo fidu bor immoo maal beenna? Wal hin darbatinaa walii dhaggeeffachaa yaada walii kennaa. Nama taajjabsiisa. Waraabettii al tokko cuffattee hiitee wal waamtu, saree kanuma ishee irrattuu gajaatee wal nyaattu. Saree wal gajaatu akkamiin jabaattee mooraa abbaa ishee heddi, qarriffaa qaratteen olumatti harreeddi. Teessee kan ilaaltu akka qamuu silaa yemmuu binuun qabee ijoollota bolqee. Nuyyuu meeqa qabnaam kan garaan ishee naarree gonnoonneefa bulqee. Warra garaa tokko maree waliin nibu,
nyaaraan wal tuqanii dubbii walitti himu. Soba dubbatanii waliin gowwoomsanii, amilees wal tuqaa waliin daboomsanii. Jallina keessatti waliin uruursini, raajii sobaas raajjee waliin hafuursini. Hunduma isaas ameen hin jedhin akka jalee qaallu, hin gowwoominsiifis dubbiinsiif agalu. Garaansi gubateef mataan micciiriin akka korma baajii, yoo sii danda'ame sobduu gatteessisii ka'ii dhugaa raajii. Sobaan waliin mattees waan meeqan cuffatin, korma qoonqoo taatee seenaan sin tuffatin. Akka wanta waaqni qoonqoo maaf si uume, yaa lammii kon ta'in garaacheeffachume. Garaachame yoo ganama guutan booddee keessaa naqu. Iddoo feete ga'ii hunduma ishee barii lafa biyyi dhaqu. Eessaaf eessa ga'ii hangafoota oduu funaanii nuu fidi. Falasaa barbaadi dubbii keenya fiti. Raajii guddifanneen yoo dhibee hubatee hiikasaas dubbate, kan kana achiillee meeqa guddifannee garaan nu gubate. Hiikaa waajii fide waan bayeessa nyaatee saba isaafis hawwu, mana waaqaa bulee jannatitti hoo'u. Hiddi dhiiga eenyuun gaxxinnaate, akkatti eenyuun wal qixxaate. Soba dhugaan qabne hundumtuu baqatee, lama sadii ta'ee harka wal qabate. Maaliif dhalli namaa ukkaamsaadhaan du'a? Raajiin sobaas itti dubbatamee seexana afaan bu'a. Namni haqaaf jiru sobaaf hin dubbatu. Amantiin jireenya hojiidhaan mul'atu. Amantii amma ija sanaaf caawutuu qabaattanii, tulluu kanaa ka'ii buqqa hin jettanii. Egaa jara keenyaa laalaan gubatanii, kaan maranii dhossuu hundan dubbatanii. Abbaan himatu dhukkuba isaa, egaan bagan jedhe hunduma isaa. Yemmuu dubbatanii aariin namaa caba, daddarbaan dubbadhee naadhiisaa yajamaa. Dubbii gorsaa malee amaallee hin dubbadhu, egaa sila ta'e tokko dabaladhu. Karaa buutu shakkaa muka yaabbatini, ittuma kee malee dhatteen dhaabatini. Waa adda baafachaa dubbii sobaaf dhugaa, hiriira qajeelchaa keessa laalaa dhugaa. Soba dhugaa keessaa malaan na'u malee humnaan hin falatan. Waaqayyoon hin godhin uummata waan beenne akkatti malatan. Maaltu beeka tarii lagarra didichu borimmoon guhaati, gorsi gaafa lafoo dhaamsa gaafa du'aati.